Al tokko tokko namni akka fayyadamu yaadduuf, jijjiirama kan hawwituuf, rakkoo isaa furuuf namni xaartuuf, suma deebisee balaa hamaa keessa si galcha. Ati osoo yaadafii jirtuu sitti gumguma. Osoo kunuunsaa jirtuu homtuu itti hin mi'aawu. Duuba keetitti waan biraa sitti yaada. Gaarii yoo hawwiteefis yoo isaa dhiphattes yaada keetiif dhimma hin qabu. Ofirratti aangoo guutuu akka qabu yoo itti himtes si hin dhaga'u. Si hubachuuf fedhii hin qabu. Yaadni negatiiva keessa isaatti guutame yaada kee gaarii si jalaa liqimsee hambisa. Yeroo kanatti wallaansicha dhaabuu fi nama san dhiisuu danda'uun guddummaadha. Kan hin barbaanne dhiisi, yoo si hubachuu baate baay'istee hin dadhabin. Gaafa galeef ni galaaf, yoo hin galleefis akka hin galleef barbaadeti waan ta'eef irraanfadhu. Kan keessi isaa yaada faallaan guuttame, ilaalchi jijjiirramaa, yaadni guddinaa kan itti hin tolle, yaadni gaariin nama dhukkuba itti ta'e irraa fagaachuun ala furmaanni biraa hin jiru. Abdii kutuun namatti ni darba, gumgumuun ni daddarba, xiqqaadhafis guddaadhafis bobboohuun amala gadheedha, ni dhaallama. Yeroo hundaa yoo gumgumu dhageecha. Gumgumuu akka dhaabuu fi iddoo fooyya'aatti akka argamuuf gargaaruuf gaafa yaaltu si hin dhaga'u. Amala isaati. Itti toluu baatus xiqqaadhee hin mul'adhuudhaaf akka itti toletti jiraachat jira. Eeyyeen, inni fedhii fi filannoo isaa waan ta'eef kabajuufii qabna. Jijjiirramuu, guddachuu, hojjechuu hin barbaadu. Iddoon jiru natti toleera. Nan tuttuqinaa. Yoo na tuttuqanii fi na gargaaran, yoo na jajjabeessan hin jaaladhu nama jedhu. Irraa fagaachuun ala wanti biraa wanti godhamu hin jiru. Hundi keenya kan barbaanne fi haala jireenya filanne mirga jiraachuu qabna. Dammaqinaan kan guuttame, gaarummaan kan of keessaa qabu, kan kaayyoo qabuu fi kan yaada poozatiiviin guuttame. Waanan barbaade nan milkeessatti namni amanu yoomillee taanan rakkoo uumaa ta'ee hin beeku. Faallaa kanaa kan ta'e gumgumuu fi hoomaa gochuu kan hin dandeenye, yeroo hundaa nama gadi qabuu fi xiqqeessuu qofti kan itti salphatu, nama ordinarii ta'e dandeettii gattee deemuu fi dhiisuu qabda waan ta'eef gatii biraa sokki. Sababa isaan of hin dhiphisin. Yaanni kee kan itti tolu, deeggarsa kee kan simatu nama dammaqina qabu qabaadhu fuulduratti deemi. Yaada kee guuttadhu, hawwii kee galmaan ga'adhu. Kanaafis yeroo of jalaa hin fixin, har'uma murteessitoo nama si guddisu, nama wajjin guddattu filadhu. Murtiin namni lubbuun jiru kamuu waan dabarsuu danda'uudha. Murteessuuf qabeenyi hin barbaachisu. Ija jabummaan hin barbaachisu. Sodaan hin barbaachisu. Dhiphinni hin barbaachisu. Sababni isaa murteessuu dhiisunuu murteessuudha. Murteessuu yoo jennu dirqama waan haaraa waliin wallaansoo wal qabuuf ka'uu jechuu qofa miti. Waan haaraa sana sodaatanii taa'uunuu murteessuudha. Murteessuun dirqama itti gaafatamummaa fudhachuuf kutatanii ka'uu miti. Itti gaafatamummaa cinaatti dhiisanii namoota biroo komatamaa taasisuunuu murteessuudha. Iddoon amma jirtu bu'aa idaa'ama murtiiwwan keetiiti. Gocha kee kamuu dura kan dhufu, dhiibee si utubee jireenya kee daangaa kan siif qabsiisu, dogongora irraa kan si baraaru, karaa sirriitti kan si oofuuf murtii keetiif xiyyeeffannoo kenni. Baay'een isaanii murtii miiraan dabarsaniin boolla hin baane keessa seenaniiru. Namni baay'een nama hin muufachiisuuf jecha murtii murteessaniin jireenya isaanii guutuu of komataa ta'anii hafaniiru. Kufaatii hamaaf saaxilamaniiru. Murtii koo maal irraa yaa jalqabu yoo jette, wantoota akka hin murteessine si godhan jalaa deemuuf murteessuu irraa jalqabi. Murtii kee inni itti aanu safartuu eenyummaa keetii ta'ee itti fufa. Murtii kee duuba jireenya jiru jiraachuuf qophaa'aa ta'i. Haala baratamaa irraa gaafa gargar baatu keessi kee jeeqamuu danda'a. Tarii qormaatni si muudachuuf jiran si dhiphisuu, bu'aa ba'iin si eeggatan si yaaddessuu danda'u. Isaan kunneen garuu iddoo haaraan akka walii hin barre. fi haala jireenya addaa irraa si dhaabuu hin danda'an. Gargar bahuu bari. Bartee badaa irraa fagaachuu bari. Ilaalcha hamaa gatuu bari. Waan itti hin amanne dhiisuu bari. Namaaf jettee of miidhuu dhiisuu bari. Iddoo haaraan wal baruu bari. Murtiilee kee haarawaa waliin walii galuu bari. Ilaa jireenya fooyya'e jiraachuudhaaf ka'uu dhiisitoo addunyaa irraa yeroon itti kaatu akka jiru yaadadhu. Dachee bu'aa ba'iin itti baay'atu tana irratti wantoota baratamoo irraa gargar ba'uu yaaduu dhiisuun hin yaadamu. Jireenya jijjiiramaa fi guddinni ol ba'uu fi gadi ba'uun argachuu fi dhabuun guutamte keessatti waan haaraaf of qopheessuun dirqama waan ta'eef qophaa'e. Maatii koo hanga ammaatti waan waliin turtaniif galatooma. Viidiyoo biraan hanga wal agarrutti nagaan naaf turaa. Baay'ee.